انكاشي دقشين النسمة ينياني باهر دوار قونجوش الكتما نكيني كيني كبجاف جالala bakka jirtan maratti sina dhaqabu ashama kam jirtu kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota keenya amiko hibir kutaa qophii afaan oromoo irraa qophiin keenya fuullee har'aa eegalee jira qophii keenya fuullee har'aatinis qarqara xaanaatti argamna dudduuba kiyyetti xaanaanis illee ni mul'atte jechuudha xaanaanis kan sadarkaa biyyaatti beekamtii guddaa argatte hawaasni waliin ta'uun tokkummaadhaan kabajee bakka kan akka isheen geessu ishee taasisee jechuudha ammas xaanaarratti haala miidhagaa ta'een jechuudha kan isheen mul'achaa jirtu qophii keenya fuullee har'aatiinis egaa keessumatti egaa magaalaa Bahar Dar durumaayyuu miidhaginaan maqaan ishee hamatamu yeroo har'aa kana immoo egaa misoomni kooliidarii akkamiin miidhagse laata kan jedhu irratti qopheessinitu jira hanga xumura qophii keenyaatti nu wajjin yoo turtan waan guddaa irraa barattu ittiinis hin bohaartu jennee yaadna hanga xumura qophii keenyaatti nu wajjin turtii gaarii. Dacheen Itoophiyaa ganamummaa uumaan tolchee haala teessuma miidhagaan kan badhaase ta'uusaa addunyaatu ragaa ba'aa fi dachee miidhaga qabdu kanas egaa waggoota dhiyoo as akka waliigalaatti hojii maaddiin biyyaaf jedhamuun iddoolee mimmiidhagoon biyyattii sadarkaa idil addunyaatti miidhagina isaaniin ajab jedhaman ittiin mul'achuu danda'aniiru. Isa boodas egaa hojii maaddiin biyyaaf jedhurras gara magaalota biyyattiin qabdu miidhagsuun magaala hawwattuu fi ammayyoomtee dirree tuuristootaaf mijattu taasisuun wal qabatee misooma koriidaraa jedhamuun gara hojiitti seename. Magaalonni biyyattii hedduunis egaa simboof miidhagina gonfachuuf carroomanii. Magaalli guddittiin naannoo Amaaraa Bahar Daaris egaa hojii misooma koriidarii kanaan faayamuu eegalte. كفو عين كاشي دقشين النسمة ينياني باهر دوار قونجوش الكتما Magaalli Bahar Daaris egaa haalaan akka isheen miidhagduuf wantoonni sababa ta'uu malan naannoo ishee jiraachuun ammoo inumaayyuu caalaatti akka bareedduuf daandii isheef saaqe. Muummichi ministeera biyyattii Dr. Abiy Ahmed egaa hojiilee kanneen irratti wayitaa daawwii taasisanitti kanuma ragaa ba'aniif. ባህር ዳር መቼም ውብ ናት በተፈጥሮ የታደለች ናት ባህር ዳር ዱሩመዩ በሬዱዳ ቀበኛ ኡማማን ከንበዳቴዳ ሀልቅ ሌንሰሼ ሚጃታዳ ኢሰከና ቢፋ ሐመቹ ደንደን ዳንዲ መጋለቲ ሐላን በላ ከራተኤን ሆጀተሜራ ኢዶሌ ቶኮቶኮቲስ ግራናይቲን ኢትደበለሙን ደምሳ ፈከቱሉቲ ሆጀተሜራ ከናን ኦሊቲ ሆጂን ነማጃይቡ ባህር ዳር irratti arge kanaan dura hawaasni magaalatti haala salphaa ta'een xaanaa hin argu ture iddoolee hedduutti xaanaan akka mul'atuu fi namoota fakka mijatutti tolfameera namoonni qarqara isaa deemuun akka bashannanan kan taasisu hojiin dinqiin hojjetameera ውሃው ማየት እንችል አክሰስ ማድረግ እንችል በውሃ አካባቢ እንዲዝናና የሚያስችል በጣም ድንቅ ስራ ተሰርቷል keessumatti gaa qarqara xaanaatti kan argamnu qarqarri xaanaa gaa qilleensa miidhagaati hawaasni yeroo isaanitti ta'anii fudhachaa jiranidha jechuudha kan dargaggeettiin waliin ta'uun tokkummaan yeroo isaanitti gaa soora qalbii kan ta'e qilleensa miidhagaa qilleensa qabbanawaa xaanaarraa achiis qilleensa yeroo isaanitti fudhachaa jiran ittiin bohaaraa jiran nullee bakka kanatti argineeti kan jirru jechuudha qarqara xaanaarrattis teessumoonni namoonni ta'anii akka isaan bohaaran akka isaan bashannaniif isaaniif qophaa'an hedduutu jiru har'a misoomni kooliidaraa magaalaa Bahar Dar maal fakkaata kan jedhu ammas tokko lamaan isin kan daawwachiisnu ta'a hanga xumura qophii keenyaatti eessaleen duraan deemina. ኮሪዶሩ በጣም ትልቁ ስራ ወይም ደግሞ የባህር ዳር ከተማ ልማት ትልቁ ስራ ሆጂ ሚሶማ ኮሪዶሪ መጋላ ባህር ዳሪtti hojjetame inni guddaan miidhagina hara xaanaa magaalattiif akka oolu taasisuudha
yeroo hawaasatti haalli qilleensaa ho'u qilleensi achi irraa qilleensa'u qabbanaawaa waan ta'eef miira namaaf akka tolu argineerra. Naannawaa qarqara hara xaanaa kanattis yuunivarsiitiin Baahirdaar ni argama. Barattoonni hedduun achitti baratu. Gara sana deemuun waayifaayi fayyadamaa qo'achuu yoo barbaadan illee haalonni mijataan ijaaramaniiru. ማጥናትን ቢፈልጉ በጣም ምቹ የሆነ ነገር እየተገነባ እንዳለ ነው ያየነው። hojiileen hojjetaman kunneen isa gaam humna guddaa tuuristoota harkisuu danda'anidha. Seenaan ishee hedduu guddaadha. Waggoota hedduu dura akka hundeeffamtedha jechuudha kan dubbatamtu. Keessumatti yeroo har'aa kana magaalota gurguddoo biyyattiin qabdu beekamoo keessaa tokko ta'uudhaan sadarkaa irrattidha jechuudha kan argamtu. Magaalli Baahirdaar keessumatti iyyuu namoota hawaasa biyyattii biratti miidhaginaan kan isheen amatamtu. Dhugumatti miidhaginni isheen qabdu kun immoo egaa haalaan bareedadha jechuudha kan mul'atu. Lafarratti wantoonni mul'atan dacheen akkasumaan uumaan kan ganamaan ishee badhaase jechuudha. Yeroo har'aa kana immoo misooma koliidaraa jechuun mootummaan biyyattii yeroo dhiyoo as magaalota haaromsuu akkasumas magaalota hawwata tuurizimii akka isaan ta'aniif hojiin hojjechaa jiru keessaa isa tokkodha jechuudha. Keessumaa yeroo har'aa kana magaalonni biyyattiin qabdu haalaan miidhaganii faayamaniiti jechuudha kan isaan jiran. Kunneen ammoo faayidaa biyyattii keessumaa hawwata tuurizimiitiif galii guddaa kan qabu. Biyyattiinis sadarkaan magaalota isheen qabdu qulqullinaan akka isaan beekamaniif sadarkaa olaanaa kan kennuufidha jechuudha. ኮሪደር ልማት የምንለው የገበታ ፕሮጀክቶች የምንላቸው misooma kooriidaraa kan jennu hojiilee piroojeektii maaddii qofaa yoo dhaabbatan faayidaa guddaa hin qabani garuu isaan yoo walitti dhufanidha. Miidhagina biyyaa magaalaa fi kan naannawa sanaa ol kaasuun mul'isuu danda'ani. Akkuma yaadattan Gondarirraa Piyaasaa irraa eegalee hanga buufata xiyyaaratti hojiin kooriidaraa jira. Buufata xiyyaaraa Gondarirraa eegalee hanga Gorgoraatti daandiin jiru guddaa yoo jedhame fageenya sa'aatii tokko kan fudhatudha. Gorgoraarraa hanga asitti ammoo harri xaanaan kan walitti hidhuudha. Hoteelli nuti asitti arginu kunis akkuma kan Gorgoraatti kan hojjetamedha. Kun gaafa wal argatan gara magaalaatti yoo bahan Baahirdaar yoomillee bareeddudha. እነዚህ ሲገናኙ ወደ ከተማው ደግሞ ሲወጣ ባህርዳር መቼም ውብ ናት። ክፉ አይንካሽ ደግ ደግሽን እንስማ የኛን ባህርዳር ቆንጆቹን ከተማ እንኳን ገባችሁ ብለሽ ሩቅ እንግዳች ሲመጣ እንኳን ቆየሽ እያለ akka naannoo Amaaraattis hojiin misooma koriidaraa kun rakkoo keessa ta'uun kan hojjetame yoo ta'u mallattoo ni danda'amaati. ባህርዳር ለየት የሚያደርገው ሬዚሊየንስ ማሳያ ነው። በችግር ውስጥ Baahirdaar wanti adda taasisu dandamannaa kan itti mul'atudha. Rakkoo fi qormaatiin yoo jiraates misoomni akka danda'amu rakkoo keessattis hojii hojjechuun akka danda'amu magaalaa mul'isudha. Arbaa Mincitti kooriidarri hojjetameera garuu nageenyi isaa fooyya'aadha. Jimmatti hojjetameera nageenyi isaa haalaan fooyya'aadha. Baahardaaris gituma isaanii yoo hojjetamu arguun rakkoo keessa ta'uun abjuu fi ifaajii yoo qabaatte naannawa kee jijjiiruu fi misooma fiduun akka danda'amu kallattii kan agarsiisu ta'uusaa arge. Uumamaan bareedadha. Callifnee bishaan kanas dhiisuu hin dandeenyu. Namoota hedduuf iddoo bashannanaa ta'uu qaba. Namoonni dhufanii cidha kan itti kabajatan walgahii guddaadhaaf iddoo itti wal argan ta'uu qaba. Kun jabaatee itti fufuun Baahirdaar dinagdee ishee guddattee namni fayyadamaa ta'uun miidhagni ishee gara maallaqaatti gara maqaa gaariitti akka jijjiiramu hawaasni fi mootummaan naannachaa haala itti eegalan jabaatanii itti fufuu qabu jedhee namana. አጠናክረው ሰው ይገባል ብለን እናምናለን። ባየነው ነገር በጣም ደስተኞች ነን። magaalota biyyattii haalaan miidhagoo jedhamuun maqaan isaanii hamataman keessaa Baahirdaar ishee tokkodha. Magaalli Baahirdaaris miidhaga duriin uumaan ishee badhaaseen cinatti yeroo hammaa kana misoomni koliidaraa jechuudha haalaan ishee miidhagseetidha kan jiru. Akkuma argitan duuba kiyyattillee kan mul'atu faawunteeniin bareedaan ni jira jechuudha. Kunis miidhagina magaalichaa caalaatti ol guddisee kan mul'isudha jechuudha. Magaalli Baahirdaar yeroo ammaa kana
ኮሊደራን ሃላን ሚደግዴ በሬዴ ተደጀቹዳ ካን ነርገም ብዙ ከውጭ የመጡ ቱሪስቶችን አይተናል እየተንቀሳቀሱ ነው ቱሪስቶonni yeroo ammaa dawii irraa akka jiran argineerra haalli nageenya magaalattiis gaariidha iddoolee hedduun bakka boqonnaa daawwattootaaf hawaasa magaalaaf banamuu irratti argamu misooma koroderiin cinaatti dabalataan hojiin biqiltuu dhaabuu mukeen turan haaromsuun kan biraan bakka buusuu hojjetameera baahirdaar kan ittiin beekamtu mukti meexxii daandii irra jirus kanneen dullooman haalli itti bakka buusaa jirru ni jira ያረጀው ዘንባባ የሚተካበት አይነት ሁኔታም እንዳለ አይተናል ክፉ አይንካሽ ደግ ደግሽን እንስማ የኛን ባህር ዳር ቆንጆቹን ከተማ xumuramuu hojii koriidaraa magaalaa Baahir Daar kanaafis kutannoo fi cichoominni hooggansaam kan dinqisiifatamudha jechuun muummichi ministeera biyyattii dubbataniiru. የስራው አጠቃላይ ውጤት ድልድዩን ወስደን haalli hojichaa waliigalaatti riqicha asitti hojjetame fakkeenya gorgoraa kan as jiru fudhachuun yoo haala inni ittiin hojjetame ilaalle cichoominni kutannoo fi mul'atni hooggansaa iftoominaan mul'ata. Pirezidaantiin naannichaa hojii kana kan eegale biiroo isaaniirraa eegaleeti. Achi erga qulqulleessaniin booda naannawa sanaan walittidhaa asiin gahaniiru. Haala amma Baahir Daaritti eegalameen waggaa tokko yookaan lama yoo hojjenne qabatamaan miidhagaa ni ta'a. Magaalaa sadarkaa Itoophiyaa qofa osoo hin taane akka Afrikaatti miidhagaa ta'e uumuu dandeenya. በኢትዮጵያ ደረጃ ብቻ ሳይሆን በአፍሪካ ደረጃ እጅግ ውብ የሆነ ከተማ ይወጣዋል። Magaalli Baahir Daar miidhagasheen cinattis istaadiyeemiin idil addunyaa magaalattiitti argamuun sadarkaa isaa kan eeggatee fi hawwattummaa ishee haalaan dabaluu danda'eera kan jedhan ammoo itti aanaa muummicha ministeera biyyattii obbo Tamasgeen Xuruneedha. ስቴዲየም ከ52000 በላይ ተመልካች የሚይዝ ነው ወንበሮቹ በጣም ሰፋ ብለው የተሰሩ ናቸው በቀላሉ የሚነሱ አይደሉም በፀሐይ ጊዜም የማይሞቁ በቀዝቃዛ ጊዜም በጣም istaadiyeemichi daawwattoota 52 ol qabaachuu kan danda'udha teessumni isaanii bal'atanii kan hojjetamanidha haala salphaanis kan buqqa'an miti yeroo ho'i aduu itti ba'us kan hin ho'ine yoo roobes dafanii kan hin qorrinedha jalqabumaan istaadiyeemichi yeroo ijaaramu bokkaa yoo roobe haala bishaan kuusuu hin dandeenyenidha kana immoo istaadiyeemota biyya keenyaa hedduu irraa haala adda ta'eenidha bishaan kallattiimaan baasuu akka danda'uttidha biyyeen achi tures bahuun kan biraan bakka buufameeti margi isaas ala irraa dhufuunidha kubbaaniyaa Faransaayitu marga kana hojjechaa jira yoo bokkaan roobes dafee akka inni gogu kan taasisudha kana qofaas osoo hin taane dirreewwan lama biroo ni jiru irrattis shaakaluuf kan oolan taphaafis kan ooluu danda'an sadarkaa isaanii kan eeggatanidha biyyi keenya bara 2029tti waancaa Afrikaa qopheessuuf gaaffii dhiyeessitee jirti yoo carraan isaa argameef Baahir Daar bakka taphnitti gaggeeffamu isa tokko ta'a jennee amanna naannawaa Baahir Daaritti loojiin akka gurguraa hojjetamaniiru Gondarittis masaraan Faasiladas akka gaariitti haareffameera daandiin Xiis Abbayis hojjetamaa jira Zageenis jira iddooleen hawwata turistii hedduun naannawaa Baahir Daar jiru akkasumas magaalaa Addis Ababaarraa turistoonni as dhufan as irraas gara Gondor Aksum kutaa kaabaa akka daawwataniif xiqqoo asitti yeroo isaanii akka dabarsan kan taasisudha gara duraattis yaadaa kan jirru istaadiyeemiin kun Afrikaa qofaaf osoo hin taane biyyoonni addunyaa kilaboonni gurguddoon waqtii isaan bahanii taphachuu hin dandeenye keessumaa cabbiin yoo heddummatu akkasumas sababa ho'a olaanaan manaa bahuu yeroo itti dadhaban ni jira yeroo kanas as dhufanii akka shaakallii taasisaniif kan oolu abdii guddaan irra kaa'ameera kanaaf dirreen kun kubbaan kan itti taphatamu qofa osoo hin taane iddoo hawwata turizimii ni ta'a jennee yaadna በጣም ትልቅ ተስፋ ያለው ስቴዲየም ነው ስለዚህ ስቴዲየሙ ኳስ ለማጫወት ብቻ ሳይሆን ሰው ለመዝናናት እና ገብቶ ተዝናንቶ የሚወጣበት ዕቃ ገዝቶ የሚሄድበት እና የሚጎበኝ ራሱ አንድ የቱሪስት መዳረሻ ማዕከል ይሆናል ብለን እናስባለን
hayyee kabajamtootaaf jaallatamtoota hordoftoota keenya keessumaa gaarra magaalaa Bahar Daaritti kan argamnee jirru. Magaalli Bahar Daar haala kamiin akka isheen miidhagdu keessumatti misooma koliideraan akkam akka bareeddesin daawwachiisuu irratti jechuudha kan argamu. Misoomni koliideraa magaalaa Bahar Daaritti argamu maal fakkaata laata? Magaalaa sirumaayyuu bareedduu jedhamte kana akkamiin miidhagse kan jedhu irratti turtii tokko lamaan isin wajjin taasisaatti kan jirru jechuudha. Bakka irratti argamnu immoo qarqara laga Xaanaa irratti jechuudha. Qarqara laga Xaanaa irraa qilleensi haalaan qilleensa miidhagaa ta'edha jechuudha. Daandii nuti irratti argamnu immoo daandiin kunneen kanneen saayikilii yookaas baayisikil kanneen jedhaman irra kan deeman akkasumas immoo daandii lafoo namoonni irra deeman qaama miidhamtoonni illee kan isaan irra deemanidha jechuudha. Kunneen immoo balaa tiraafikaa hir'isuuf illee gahee guddaadha kan inni taphachaa jiru jechuudha. Magaalaa Bahar Daar durumaa miidhagduu amma misoomni koliideraa yeroo ammaa jiru immoo haala ajaa'ibaatiin miidhagsee simbooyitti horeetidha jechuudha kan jiru. የጀመርናቸውን ስራዎች ጥንቅቅ ማድረግ hojiileen hafan jalqabamee xumuramuun daandiin lafoo deemtotaa kan biskileetii mukkeen dhaabbaman toora qabsiisuu riqicha bishaanii ammoo hoteelota waliin wal agarsiisuu hoteelota ammoo daandii wal qunnamsiisuudha. Namni tokko gaafa dhufu iddoo inni itti boqotu qofa osoo hin taane akka fedhetti socho'ee magaalattii daawwachuun dhaanaan bashannanuu akka danda'u taasisuuf isaan kunneen walitti hidhamuun barbaachisaadha. Daandileen jiran miidhagoodha. Hoteelonnis akkasuma mukkeen jiran riqichi yeroo darbee eebbifame hedduu miidhagaadha. Istaadeemiin magaalattiis miidhagaa addaa qaba. Kunneen ispoortiif walga'iif turizimiif kan yaadamuun olitti magaalaa mijattuudha. Jalqabbiiwwan jiran jabeessinee itti fufsiisuun barbaachisaadha. የተጀመረውን ጅማሮ ማጠናከር ያስፈልጋል። Kana booda magaalattiin dhaloota dhufuuf haala hundaan kan mijatteem nageenyummaan ishees mirkanaa'ee taasisuuf caalaatti hojjetamaa jira kan jedhan ammoo kantiibaa magaalaa Bahar Daar obbo Gooshuu Indaalaማውudha. ባህር ዳር እንደምታዩት የተለየ ተፈጥሮ ያላት ከተማ ናት። ባህር ዳር magaalaa uumamaa addaa qabdudha. Laga Abbayyaa kana fakkaatu kan qabdudha. Hara Xaanaa odolaa fi gadamii naannawaa 39 ta'u kan qabdu Xiis Abbaayis ni jira. Iddoon hawwata turizimii biiroon illee ni jiru. Sababa kanaas egaa iddoolee turistoota simachuu danda'an qabeenya danuu qabdi. Akka daawwattoonni turtii isaanii asitti dheeressan gochuu kan danda'an jiraattotaa fi hawaasni magaalattii gammachuun akka jiraatan kanneen godhan dabalataanis miidhagina magaalattii kan dabalan hojiilee adda addaa hojjechaa jirra. በተመሳሳይ ደግሞ የከተማዋን ውበት የሚጨምሩ ስራዎች እየሰራን ነው። ክፉ አይንካሽ ደግሽን እንስማ የኛን ባህር ዳር ቆንጆቹን ከተማ ባህር ዳርን የበለጠ ውብ ባህር ዳር caalatti miidhagduu hawwattuu fi jireenyaaf mijattuu taasisuuf hojiilee hojjetaman keessaa tokko riqicha guddicha laga Abbayyaa irratti ijaaramedha. እንዲገነባ ተደርጓል። እንግዲህ ይሄ ድልድይ እንደምታዩት 380 ሜትር ርዝመት ያለው ነው። Akkuma isin argaa jirtan riqichi kun dheerina meetira 380 kan qabudha. Bal'ina meetira 43 kan qabu yeroo tokkotti konkolaattonni 6 wal bira darbuu kan danda'udha. Daandii lafa deemtotaa fi kan baaskileettis ni qaba. Kanaafuu dursee misooma koriideraa ilaalcha keessa galchuun riqicha hojjetamudha. Magaalli keenya sochii geejjibaanis guddataa jira. Konkolaattonni heddummataa jiru. Kanaafuu daandii riqicha Abbayyaa isa duraan kana keessummeessuun waan ulfaatuuf riqichi haaraan kun rakkoo geejjibaa furuu danda'eera. በነባሩ የአባይ ድልድይ ይህንን ማስተናገድ መሸከም አይቻልም። አንድ የትራንስፖርት ችግሩን ፈቷል። Hayyee kabajamtootaa fi jaallatamtoota hordoftoota keenya qophii keenya fullee har'aarraa waan guddaa akka baratan ittiinis akka baartan abdii guddaadha kan qabu. Keessumatti gaa fulleen magaalaa Bahar Daar magaalli miidhagduun kun yeroo ammaa kana moo misooma koliideriitiin maal fakkaatti kan jedhu irratti gaa waan isiniif qopheessinirraa waan guddaa akka baratan ittiinis akka baartan abdii guddaadha kan qabu. Keessumatti yeroo har'aa kana gaa magaalota biyyattii keessa jiran
Itoophiyaan magaalota gurguddoo biyyattii keessa jiran keessaa hedduun isaanii haalaan miidhaganii jechuudha kan argaman. Kunneen immoo egaa gama hawwata tuurizimiitiin galii guddaa argamsiisuu irratti jechuudha kan inni argamu. Kanumaaf jechuudha biyya keenya keessattis immoo yeroo ammaa kana gama hawwata tuurizimii hawwachuudhaan hojii guddaa irratti kan argamu. Itoophiyaan miidhagdee arguu caalaa immoo wanti nama gammachiisu tokkollee hin jiru. Torban qophii kana fakkaatu dhimma biraa qabannee hanga walitti deebinutti torban kan nagaaf kan jaalalaa isiniif haa ta'u kan jedhu qopheessaan qophii kanaa Andasirraa iddoo isaan ture ogeessa kaameeraa keenya Ismail Aleen Mihirat waliin ta'uun jechuudha. Horaa bulaa deebanaa. ክፉ አይንካሽ ደግ ደግሽን እንስማ የኛን ባህር ዳር ቆንጆቹን ከተማ እንኳን